fayyaa isaa rukutii jedheen akka inni fayyaa qabu sana harka isaa intira isaa rukutii jedheen malee fayyaa isaa balleessin jenne seexanni. Akkas jedhe Waaqayyo seexanaan Iyyoobii utuu foonni nanna isaatii tortoree dhumeeyyuu utuu qabeenyi isaa hundumaa dhumeeyyuu aboo sana siin hin jenne an akkas siin hin jenne gaafii kiyya gabaabdu rabbuma keef jedhiitiin adeemsi laa akkas hin jedhe gaafii gabaabdu seexanni Waaqayyoodhaanii harka kee ol fuudhii rukutii jedhema yoodhaan jedheera Waaqayyoon ajaja sana raawwate moo raawwate ajaja sana raawwachuu utuu hin taane amanamummaa Iyyoobachi keessatti ilaaluudhaaf raawwate moo raawwanne siin jedhe raawwachuu utuu hin taane siin jenne raawwate moo raawwanne raawwate yookaan hin raawwanne jedhe Waaqayyo seexana ajajaara malee seexanarraa ajajamaa kutaa kana keessa aboo seexanni harka kee ol fuudhii rukuti jennaan rukute moo rukunne Waaqayyo Iyyoobiin hin rukunne seexanumatu dhaqee ayyee gaariidha seexanaan rukuti jedhee eeyyamatti kenne moo kenne Waaqayyo hin rukunne ka seexanatu rukute malee garuu Waaqayyo ajaja seexanaatiin bar Waaqayyootu seexanatu maal jedhee rukuti jechuun sinuma Waaqayyoon gadi bu'ee rukuta miti ay waatti ajaja inni yeroo namaa laanne kuni gaafii si gaafadhi gabaabdu Waaqayyoon seexanni Waaqayyo abboome moo abboomamne jennaan hin abboomne naan jette kun rukuti jechuun maal jechuudha seexanni abboomne Waaqayyoon maal taateeti jinniin arrabbiin abboomaa takka nama fakkeenyaaf amma dubbisi yoon siin jedhe si abboome moo abboomne na abboomuu fi abboommii kee dhaga'uun garuu tokko miti aye Waaqayyoon ani si abboome mi yoon rukuti gidee tokko yooni dubbisi siin jedhe si abboome moo sin abboomne na abboomuun kee waan biraadha rakkoon qabu gidee tokko ani gaafan dubbisi siin jedhe moo dubbisi siin jedhe si abboome moo abboomamne sin abboomne na ajaji aboo rabbi jedhi deebisi dubbisi naan jettee ayye si abboome moo abboomne seexanni Iyyoo Waaqayyoon kadhatte sanaa fi isa kana walitti fidu gidee tokko dubbisi yoon siin jedhe si abboome moo sin abboomne dhiisuu hin danda'u an dhiisuu dandeessaa ajaja Waaqayyo fakkeenyaaf Waaqayyoon innatiin siin jedhe yoo feete dhiisuu dandeessaa bar sun mirga keedha sun diduun rakkoon qabu okay ani sana siin jenneen ani akka siin jedhe waa'ee seexanaa miti amma ati yoon dubbisi siin jedhe si abboome moo sin abboomne akka jarri baqatan agartanii rabbiidhaan Waaqayyo tumii rabbiidhaan Waaqayyo dhageessu miti isin Waaqayyo kan gaaddi ana biratti akkana jedhee nama garuu seexanaan hin hoogganamu malee seexanaan tasuma ta'e hin hoogganamu ishi dhaggeeffadhu Muhammad seexanaa dhageera moo dhageenya aboo seexanan dhageenya ani gaafii kiyyaan deebisu akkasiin jedhe yaa baaba dhaggeeffadhu deebisi namicha baaba Muhammad seexanaa hin baqatin hin dheessin akkasiin jedhe seexanni kun Waaqayyo abboome moo abboomne seexanni Waaqayyoon hin abboomu Waaqayyotu seexana abboomaa gaariidha rukuti jedhee moo jenneen seexanni Waaqayyoodha rukuti jedhee moo jenneen rukuti jechuun saaduu ajjeesii moo jenneen siin jedhe Waaqayyoodha rukuti jedhee moo jenne kutaa sana amma dhumaatti dubbifatu namicha kana maal taateeti yoo siin galu rukuti jedhee moo jenneen siin jedhe Waaqayyoon seexanni Waaqayyoodha kottu waa tokkoon sitti hima dhaggeeffadhu siin dubbisa hin dhufu dalagaan hojiin hojjechaa jira baqatiin qamaan dhaggeeffadhu tasgabbaa maal gochii dhufan dalagaarra jira akkasiin jedhe kottu ila dhaggeeffadhu laakkeedha ila kunoo inni akka keessa jira dhufuun asumatti natti himi seexanni Waaqayyoodhaan harka kee ol fuudhiitii rukuti jedhe moo hin jenne
jedheera waaqayyo mola deebisee dhaggeeffadhu. Ayyee gideetu ayyee gaariidha. Abboome jamaa waaqayyo seexanni waaqayyo abboome eega abboome waaqayyoon qabeenya Iyyuubiin illee rukute moo rukun. Hin abboomessin jechaan jiran kottulaa kunoo dhaggeeffadhu. Kunoo inni harka kee keessa jira waa'ee lubbuu isaaf garuu of eeggadhu ittiin jedhe waaqayyo seexanaan. Ilaa isa kanan inni sitti himuu barbaada. Maraatiin ni dhaggeeffadhu. Macaafa amma dhumaatti dubbisi malee lakkoofsa muraasa kee fudhattee ittiin hin joonjee. Ilaa akkas jedhe kunoo inni harka kee keessa jira biyya lafaa keessa jira yeroo sana qabeenyi isaa dhumeera jireenyi isaa miidhama guddaa keessa jira lubbuu isaa balleessuudhaaf dhaqee waaqayyoon gaafate seexan. Garuu waaqayyo maal jedhee? Kunoo ani qoree isa ilaaluudhaaf harka keetti kenneera jedhe. Kunoo inni harka kee keessa jira waa'ee lubbuu isaaf garuu of eeggadhu ittiin jedhee deebiseef. Waaqayyotu seexanaaf akka jedhee deebisee jechuudha. Waa'ee lubbuu isaatiif garuu of eeggadhu jedhe. Ijoo nagaadha kajoo. Akkasiin jedhee mee gabaabsi nageeffadhu. Seexanni tanaadhaan waaqayyoon rukuti jedhee raanaan jettee ishii walii galle rukuteedhaan ajaja rukuti jedhee. Waaqayyoo qabeenya Iyyuub rukute moo rukun? Ati dhaggeeffadhu waaqayyo yeroo kana qabeenya Iyyuub waaqayyoo rukute moo rukunne siin jedhe. Mata duree isaa dhaqime qorama Iyyoob isa lammaffaa jedhala. Iyyoob yeroo jalqabaa qorame. Waaqayyo ajaja seexanaatiin qore walii galle san rakkoo irraan qabuun. Waa tokkoon sitti himaa. Amma dukkana keessa teessee ifa keessa jiru falmuu hin dandeessu dhaggeeffadhu. Maaliif nama na qo'imee ifa ta'uu isaatiif dukkana ta'uu isaa argaa irraati kunooti. No akkasiin jedhama. Ayyee gabaabsi mee akkasiin jedhee mee gabaabsi. Seexanni waaqayyoodhaan gidee tokko mee seexanni waaqayyoodhaan harka kee ol fuudhii rukuti jedhe. Seexanni waaqayyoo rukute moo rukunne qabeenya Iyyuub. Tume Luqaas 22:31 dhaqina. Rukute moo rukunne. Luqaas 22:31 dhaqina. Rukute moo rukunne siin jedhe. Seexanni abboommii waaqayyoon abboommii seexanaa kana raawwachuu isaa laala. Rukute moo rukunne waaqayyoon Iyyoobiin. Waaqayyotu seexana abboomee naan seexani moo dhaqee Iyyoobiin rukute. Aboo seexanatu waaqayyo abboome rukutiyyuu kan jedheen seexana miti waaqayyoo miti. Waaqayyootu seexanatu waaqayyoodhaan rukutu jedhe malee. Jalqabaa kaasii dubbisi boqonnaa tokko kaasiitii dubbisi. Boqonnaa tokkotti illee qabeenya isaa balleessa. Boqonnaa lamarratti isa balleessa. Intana ijoo Saaddaam wajjin itti fufaa xiqqoo dalagaa wayiitu mura. Kenne qayyootu fedha waaqayyoon ilma waaqayyoon qoraa jira seexan. Malee fedha waaqayyoon maal waaqayyoodhuma iyyuun qoraa jira malee Iyyoobiin qoraa jira maleetti. Waaqayyoodhaan akkasii miti akkanatti ilaalama jedhee madaalli kaa'eefi waaqayyoodhaaf. Akkasitti ni ilaalini dhaggeeffadhu mee maali ati ila atama dubbicha Saaddaam jirtaa positively Ibnul Islaam jirtaa rabbisin haa qajeelchu boosinis jiraachuu noo jirra itti fufaa kaamiidhaami FCD beera miti gaaffiin kun waaqayyotu seexana akka inni dhaqee Iyyoobiin ajajuuf abboomu maanni qoruuf ajaje malee seexanni waaqayyoon hin ajajne waaqayyoon isin abboomne jechuudha. Kan akkasitti beekuu qabdu jechuudha. Akkasitti seexanni seexanatu abboome moo waaqayyotu abboome kan jedhu. Keessarraa isaa jirtan ustaas biran turre amma. Iyyuub boqonnaa tokkoo fi boqonnaa lama. Maadha Muhammadiin seexanii moo nattee jireenya isaa jeeqxee waan hin taane addunyaa kanatti fide seexanii isin Yesuus Kiristoosiin fayyisaa biyya lafaati baay'ee. Qoy kamiin jarjarinii Yesuus. Maaliif beektaa qoy dhaggeeffadhati sittan himaa. Isinii mee dubbisimee macaafa amma. Mee dubbisimee macaafa amma. Maal jedha beektaa? Iyyoobiin dubbise Iyyoob ammaa sana. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa utuu mararsiifatiin biyya lafaaf kenne kun immoo isatti kan amanu hundumtuu jireenya bara baraa qabaatuun malee abaduuf miti jedha. Mee waan biraan haasa'inii jinni jaankaa amanuu kee fudhuutii samii bahiiti yoo barbaadde boo maal ta'e isaa kun. Iyyoob ammaa dubbisiisan jedhe. Sittan lallaba maaliif beektaa hojii dukkanaa hojjechaa jirtu siin baay'ee.
hojii keessa aboo lallaba dhabisiin hin jedhuuti maallatti lallabdaa miti narraa callisi. Dukkana keessaa gara ifa Yesuus Kiristoos addunyaadhaaf beektu. Ati dukkana keessa jirta Eyyuub ammaa dubbisi. Eyyuub ammaa dubbisi. Eyyuub ammaa dubbisi. Nu biraa biiftuutu baaraa jedhe tokkotu laa komentii jalatti. Biiftuun kun yeroo dukkanoo ittiin lallabeedha. ijoonni waaqaan akkam gootu isin. Qo'i meeddoo. Bakka sanatti hundudha ustaata kanaan bakachaa jira. Ittiin lallabanaa jedhamu. Maraataan maal godhu. Isinii galee waaqayyoota bakka sanatti seexanni akkana godhe jennaan waaqayyoon ittiin bulee kanatti ittiin godhee iyyuu bira rukute isinii galee. No. Waaqayyoon matutu seexana ajaje malee waaqayyoon hin ajajne. Sobina. Ibnu silkiin si bira jira isin bira jira silkiin bira. Silkii biraan na bira hin jiru kana itti agarsiisu viidiyoon baasadhe. Saaddaam keenya kun isarraa akka tokko ta'e natti fakkaata. Lakkoofsa muraasa kee hafuutanii ittiin hin boon jabinaa. Waan akka tokko na biraa jirti akka marattuu baasii dubbisaa qoyya. Mee si guddifna nu dubbisi. Hayyee. Yoo boqonnaa lama Waaqayyoon si jaallata baay'ee. Ameen. Bishaan jiraataa garaasaa keessaa buru. Namni isatti dhugeen dheebotu. Namni isarraa nyaate hin beela'u. Obboloota koo amma isin ammoo yoomitti dhugu. Nu obsimee macaafa dubbisnaa. Aboo kun maal ta'e isa? Nitti lallabu. Karraan argadde kanatti. Yesuus Kiristoos isa fannifameen isinitti lallaban. Ijoo macaafa baafamee jennaan macaafa dheessaa jira kaamiin. Yesuus Kiristoos jireenya bara baraatiin isiniin jechaadha. Maaliif amma si ibseera sammuu keetti dukkaneeffatu. Mee qo'i macaafa dubbisite malee. Yesuus Kiristoos jireenya bara baraati. Dukkana keessaa dubbisaa jaljedhaati. Ayyee. Ammas gaaf tokko warri waaqa irraa ilmaan waaqayyoo jedhaman fuula waaqayyoo duratti argamuudhaaf hin dhufan. Seexaannis immoo fuula waaqayyoo duratti argamuudhaaf isaanii wajjin hin dhufe. Waaqayyo ati eessaa dhufte jedhee seexaanicha in gaafate. Seexaanichi immoo lafa irra hin beeku ture isaa waaqayyo eessaa dhufte gaafa dhee gaafatuun. Lafa irra asii achi olii fi gadi deddeebi'aa tureen dhufe jedhee waaqayyoof deebii in kenne. Waaqayyo yommuu seexaanichaan Iyyuub garbicha koo irraa yaada kee keesseeree biyya lafaa irra namni akka isaati hin jiru. Inni hir'ina kan hin qabne nama qajeelaa nama ana waaqayyo sodaatu nama waan nama irraas goruudha. Waan hamaa irraas goruudha. Ofuma isa irratti ka'ee akka isa balleessuuf ati ana taasifteetta. Yaa salaam. Seexana waaqayyo taasise. Taasisee iyyuu miti bara afaan Amaariffaa irratti bittan qasaa akkasin jedha. Naka kaatee jedha. Itu akka Muhammad Faaturaadha. Seexanatu waaqayyo kakkaasaa? Eeyyen. Tokko gochuun hin dandeessu jedhe. Lubbuu isaa iddoo sirka jira lubbuu isaa waan tokko gochuun dandeessu jedhe. Meestii naamusaa hime. Seexanatu waaqayyo kakkaasaa? Gaafadhaa mee bino. Seexanni yoomiyyuu waaqa. Seexana waaqayyo kakkaasee? Fakkeenyaaf amma si keessa seexana jira. Sababiin isaa ati hojii seexanaa hojjechaa jirta maaliif? Maanni Muhammadii hojii seexanaa waan hojjetu. Ana taasiftee taa'e. Akka waaqayyo iyyuu balleessu sana seexana taasise. Dhaggeeffatu sitti man jira. Waaqayyootu taasise waaqayyootu abana. Waaqayyo seexanas. Waaqayyo seexana jedhaa jira. Seexanaan akkana na taasiftee akkana iyyuu balleessu na taasiftee dhaadhamu.
Siin jechaara. Akka dibeetiidhaa fi yeroo kee hin gubin ofumaati. Kottuu dukkana keessa gara Yesuus Kiristoos lubbuu kee fayyisaa. Akka deemi. Mee kana deebisi boo. Fayyisaa ija kee kaa'uuti. Fayyisaa kee fudhuuti. Buusa. Mee kana dubbisi. Waaqayyotti amananii lubbuun warra Yesuus Kiristoositti amananii. Namichoo na dhaggeeffadhu. Lubbuu warra Yesuus. Akka Waaqayyoon Iyyoobiin gochuu qabdu. Lubbuun warra Yesuusi seexana. Seexanaani. Sababiin kutaa kana laakkee dhaqii inni sirka jira garuu lubbuu isaatti waan tokko akkam bu'u. Kunni torkiinsaa dhukkubsata, innillee dhukkubsata. Namni Yesuus Kiristoos. Akka iddoo ifaa jirtu viidiyoo baatetti agarsiiftuun jedha. Achi halkan itti fakkaata naannoo isaati. Kees fakkaata. Wallahi nama dhibuun jarri kun. Mee inji isa guddaa kana mee guddaa moo maal ofiin jedha mee naasa'u. Wallahi eenyulleen akka tokko ta'a bakka kana gaafa dubbifnu takka namni nagaadhaan wajjin haasa'ee hin jiru bakka kanatti. Wallahi. Ayyee meen injiisasii kana gaafannee ilaalame. Injiisasii seexaanatu Waaqayyoo kakaase. Ati sii galeeraa kutichi deebisaan beektaa? Isuma amma dubbisineedha waan biraa miti. Ibsa isaan beektaan jedhe hiikuu isaan beektaa? Akka isa balleessu na taasiftee taa'edha. Kanaafuu sii galeeraa ree walumaa gale. Waaqayyo takka jedhaan akka isa balleessu na taasiftee ta'e seexana. Akka maalgoota erga sii galeerra darbi qaba. Ayyee seexanatu Waaqayyo kakaasaa? Naa galeeratti himni amman jedheem sii galeeramni kutichi. Maa beektaa ifnu? Akkasumaami akkasitti naa galeedhaan. Ani naa galeera. Ani sirriitti siin ibsa siin anaasaas. Garuu jalqaba amma biliyoonii wajjin jalqabnee turre. Akkaataa biliyoon gaafiitti gaafatu deebii namaan dhaggeeffatu namni taanaan galeeraaf taanaan isinumayyuu wajjin haasa'uun hin barbaachisuudha. Namichichumta haasa'u waan ta'eef innumti galeefa ibsu. Yoo isinii galee kiristaanan gaafatina. Isinii galee taanaanii akka itti naa galee barsiisa. Akka macaafni jedhutti naa gale. Macaafni akka jedhaa jiru Waaqayyo seexaanaan na kakkaaftee jirtaa jedhaa jira. Seexaanumatu Waaqayyo kakkaasee mi'atis akkasitti amantaa mi'akkasi sii galee mi'atis. Baay'ee gaarii. Kutaan kun kallattiidhaan waa'ee qoramuu Iyyoobaadha. Qoramuu Iyyoobiif sababa kan ta'e seexan akka ta'edha. Seexan akka ta'edha. Seexanni lafatti ijoollee Waaqayyoo walitti qabamanitti Iyyoobiin ammeessuudhaaf inni immoo bakka isaan walitti qabamanitti dhaqe. Waaqayyoo ati immoo maaliif iddoo kana dhufteedheen? Eessaa dhufteedhee gaafate. Waaqayyoo maaliif akka inni dhufe ni beeka. Nama koosa kun qajeelaa kanarra ija kee kaa'attee dhufteedheen. Seexanni yeroo hundumaa Iyyoobiin ammeessaa ture. Sanaan duras ammeessaa ture. Ammas Iyyoobiin ammeessuudhaaf dhiyaate. Bakki inni irraa dhufe beeka ture Waaqayyoo. Eeyyee sirriitti beeka Waaqayyo. Maaliif gaafatee? Baay'ee gaarii. Kan Waaqayyo gaafatee fi bakka argama suni bakka qajeelotaa qofa. Lafa qajeelonni ijoollee Waaqayyoo itti walitti qabaman qofa ture. Garuu seexanni bakka sana gidduutti argame. Bakka seexannitti argamuuf hin malle waan ta'eef eessaa dhufte ati bakka kana eessaa dhufteedha Waaqayyo kan inni gaafate malee lafanni oolee dhufe sana miti. Seexanni garuu asiif achi labaa oolee waa tokko dhabeen dhufe fuula kee dhufee dhiyaase. Gaafatee siin jedhe Waaqayyo ni beeka maaliif gaafate? Eessaa dhuftee jedhee gaafate. Waaqayyo kan inni gaafatee fi bakki seexanni dhufe kun isaaf hin malu. Isaaf hin malu. Ati eessaa bakka kana dhufte? Ati eessaa dhufte iddoo kana qajeelota gidduu maaliif galte? Osoo beekuu gaafate jennaa jechuudha Waaqayyo osuma beekuu ni gaafate? Eeyyee utuu beekuu gaafate sirriitti. Osoo beekuu gaafate jechuudha. Hayyee Waaqayyo osuma beekuu eessaa dhufte jedhee Waaqayyo gaafateen. Hayyee rakkoon qabu sirraa fudhadhe. Sanarra yoo darbee maaliif akka seexanni dhufe Waaqayyoon beeka ture.
Eessa akka inni dhufe tuu qofatu hin ta'in maaliif akka inni dhufe iyyuu waaqayyoon beeku. Utuu seexanni sababa kanaaf hin dhufe hin jedhini waaqayyo nama koorra ija kee keeyattee dhuftee jedheen. Ayyee waaqayyo akka inni waan hamaa hojjetuu fi seexanatu waaqayyo kakaasaa? Baay'ee gaarii baay'ee gaarii. Waaqayyo namoota hundumaaf liigan waaqayyoota akka qabamanii jiraatanii fi waaqayyo eenyuun iyyuu hin dirqisiisu. Akka macaafni qulqulluu jedhutti waaqayyo eenyummaa isaa sitti himaa karaa dhugaa sitti himaa filannoon kan keeti siturra bu'a. Kanaaf Iyyoobis qajeelummaadhaan waaqayyotti amantiitti qabamee jiraate. Seexanni garuu isa Iyyoob waaqayyotti qabamee jiraate kana Iyyoobi amantii isaatiin utuu hin ta'in gocha waaqayyootiin akka inni isatti qabamee jiraatetti beeka. Kanaaf yeroo hundaa situ waan hunda guuteefi. Ibinu si deebisaan isa dina gaafate deebisaan Eeyyuun maalitti qabamee jiraata? Eeyyuun maal hojjeta? Si deebisaan jira. Xinnoo see obsati si deebisaan jira si deebisaan jira. Akka waaqayyo waan hamaa hojjetu seexanatu waaqayyo kakaasamu akkamii jedheen si gaafata? Waaqayyo takkaayyuu waan hamaa hojjete hin beeku dhaggeeffadhu. Kuni haasaan kee dogoggora. Waaqayyo takka hamaa hojjete hin beeku waaqayyo hamaas hin hojjetu. Waaqayyo hamaa hojjechuuf kakaase kan jette dogoggora haasaan bikeechitti. Waaqayyo hamaa hin hojjetu hamaa hojjechuufis hin kakaasu. Akka waaqayyo waa balleessu ka waaqayyo kakaasu seexana moo seexanaa miti? Waaqayyo waan tokkos hin balleessus hin balleessu.